guyyaa keetu hin gahine malee milkaa'uuf jiraatta. Kadhaan teessarraa turuun siif hin qeebalamne jechuu miti. Guyyaa eeggatte malee wanni ati kadhatte hundi siif taati. Yoo dhabdee rakkattee Rabbiin si jibbe jechuu miti. Yoo qabaatee duroomtees Rabbiin si jaalate jechuu miti. Rabbiin abbaa fedhetti bal'isa, abbaa fedhees ni dhorkata. Maaliif akkas gootee eenyu isa gaafata? Duniyaan tun gargaggale. Nama qabeenyaan hin malle meeqa duroomsiti? Nama qabeenyaan malee meeqa hiyyoomsiti? Nama beekumsa qabu kan bakka guddoon malee meeqa namaa gad goote? Nama wallaalaa meeqa mataa gara irratti ol baafte? Kun amala duniyaati. Qabeenyinis fiixeensaa ni dhufaa noqota. Abbaa qabeenyaa meeqaatu hiyyumatti booda'aan, hiyyeessa meeqaatu kennaa Rabbiitiin duroom. Rabbiin amrii garagaggalcha. Abbaa fedheef kanneen abbaa fedhe dhorkata. Atis yoom akka dhabdetti hafta ni harkatta. Rabbiin waa siif qoode sumaaf kanna. Kennaan Rabbii daangaa hin qabdu. Hanga feete haa turtu malee kadhaan ta'e ni qeebalamti. Rabbiin nama zanni isatti tole hunda ni milkeessa. Zanni tole obsa qabaadhu. Dhugaadha Rabbiitu nama soora. Garuu Rabbii rizqii miila keetirra siif kaaye. Teessee yaa Rabbi jechaa ooluun rizqii bakka siif hin fiddu. Ka'ii deem carraaqii tattaafadhu. Horkii rizqii ta'e barbaadi. Hanga jiraattu kofle jiraadhu. Yoo ati kofalte duniyaa guutuutu si wajjin kofle. Yoo boohicha filatte beeki kophuma ta'e boocha. Atummaan obsi hundi ni dabarti. Aduun tun akka dhiitetti ni hafti ni baati bar. Obsuun wayyaa booda siif dabarti. Lubbuun jirtu silaa beeki ni rakkatti. Mi'a hadhaas ta'ee waa meeqa agarti. Atummaan obsinaan booda siif dabarti. Dhabdus homaa miti. Ufattus erbee moofaa. Rabbiin kan ilaalu hojii tantee qofaa. Homaattuu hin lakkaahin yoo hin qabnes wayyaa. Rabbii kee qabaachuutu hundarra siif wayyaa. Duniyaatti hin rarra'in. Isiin tun fiixeensaa. Kan Rabbiif hin bitamne namaa miti bineensaa. Qalbii teetii yoo amante dhiiftee duniyaaf bololuu homaallee yoo hin qabaatin si dureessee hunda caalu. Hundi duniyaatti hafa gadi seenu qabrii hojii tantee malee si faana deemu horiin. Kanaafuu na dhageessaa obboleettiif obboleessaa duuti dhufaa jirti ibaadaa Rabbii jabeessaa.